Anuu dadhabeetiin deeme malee mana kireeffachuuf dadhabeeti miti. Nama kana hin amanu, akkamittiin mana bira kireeffadha? Isa sanuu na fidan jeetiin sodaadhe an dubartii. Amma sodaachanii kiisa keessan qabadha. Kiisa keessan qabadha. Keessa abaan uffadhu. An beeku, ana dhaggabbaa uffadha, mana kiyya keessa ganaa awwaaraaf abaa dhiisa hafuun irra. Fuudhaa kiisa. Adan kaayyadda. Ee. Haala sabbaati. Assalamu alaikum, ashama harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota keenya jirra jirtu, bakka jirtanitti nageenyi keenya isin haa qaqqabu jechaa, har'a gaanii haadha sabboontuu irratti piraankii boombii dhooftu tokko hojjetuuf deema jechuudha. Garuu immoo nan arrabsiin, ammumaa isinitti himaa jira. Piraankiidha isiniin jedheera, dhugaadha jettanii haadha sabboontuu akkana goote asiin baate jettanii immoo abaarroo hin jirre kana gadi natti hin naqiinaa isiniin jechuu barbaada asumaanii. Amma haadha sabboontuudha. Sabboontuun dhugaa dubbatuudhaaf dhuftee har'a fincaan mana buusiftee deemtee jechuudha. Maali yoo jettanii, albee natti fudhattee jechuudha mucittiin, yaani kophaa ishii miti, jinnii wajjin jirti. Anallee na qaltii, daa'ima kiyyallee qalteedhee akkana sodaadhee amalumaan ofirraa tasgabbeessee jira jechuudha sabboontuu. Dhugaa dubbatuudhaaf hojiin ishii hundi waan nama sodaachisudha. Mucattii waan godhan immoo godhaniiru malee, yaan sabboontuun ol jettee nama laalle kun akkas ta'uun ishii hedduu tokko na rifachiisaa jira jechuudha dhugaa dubbatuuf. Garuu immoo mucattii kana tasgabboofne irratti ilaalla. Inshaa Allah soorettii faa fudhee si jalaa deemanaan jette, hundaafiyyuu kan kana goosises nama malee ishii akka hin taane dhibbaan dhibban hin beeka. Waa hundaa rabbi haa laaffisuuf isiniin jedha. Ammani haadha sabboontuu keenya gaaf piraankii boombii dhooftu irratti godhuuf deema, deeminarraa jedhaan. Dadhabee hiraara keessan dadhabee bakka feere deemee, obbo ani maaluma si wajjin na hiraarse jedhaanii waan jettu laala. Garuu ka akkuma isiniin jedhe nan arrabsiin, osoo nu hubatiin akka dhuma sagantaa keenyaatti hordofaa isiniin jedha. Maali, manni mannuu babbadee jira. Maal ta'e? Maal haadha? Maaltu maal ta'e? Maal? Maali maali meeqa keessa mana bira keessa? Uffanni gadi qamaadhaan adiidha. Dhiqamaa akka ta'e hin beekamaa. Godhaan yoo dhiqamaa ta'edha sabboontuuf. Maaliif diree? Kee maaliif huccuu keessanii kaaku? Akkam godhatu? Akkam gootamma kaatanii shiita keessanii maali baalxoo keessan uffattanii deemtu. Kalaasan dadhabee jira. Hagammaa akka teessanuu rakkoo guddaan narra gahaa jiran, dhirsi keessan dhufee kophaa na arrabsan, dhalli keessan dhuftee kophaa na arrabsiti. Ka kanarraa nafe immoo ka har'aa kun ka'uma addaati. Yoon ani waa isiniin jedhe, sabboontuun kiyya kanan gootu, sabboontuun kiyya kanan gootu jettu. Har'a immoo daa'ima kiyya qabattee billaadhaan na doorsisaa turte. Mana kiyya dhuftee. Doo maal jechuudhaaf, yaani huccuu ol kaa'amee jiru fiddeena dura narra fudhadhu, narraa deemu jechuu keeti. Ee, ka maal godha, ilmoo kiyya namni naa caalu jiraadha, sabboontu billaadhaan bar billaa bila albee nafsi na kuufatu. Haadhaas tole, inni jedhamu caalu hin jiru, anis galatoomii ulfaadhu, silaa kheyrii dura dalaydee ana rakkoo na baaste san silaa haga dhumaatillee itti xumuratte bareeda ture. Akkam godhee xumurare ishee, akkam godhee? Kalas, dhiisi dhiisi haa. Maal dhiisi dhiisi, sabboontuun irraa qabaa isiniin jedhe durumarraayyuu. Sabboontuu hin bira jiraa miti, osoo akkuma fedhe ta'e, osoo anuyyuu anummaanuu si arrabsee har'a mana keetiin jira. Yaani nama akkami kanaan jetti faayittee nama fannee maxxanse malee, ani salphina namni mana namaa jiru baga baga baga. Taa'aatii hin haasofne, yoo maasa'ee xumurreedha sabboontu. Maal waan haasoftu maal? Yoo ammoo eega dhuftanii torbee tokko nyaata kan nyaattan, kan mana kiraayyuu ganaa kaffaltu, ta'a eessa deemtu amma? Maa akkanumatti ta'e baa'uun jira mana namaa seenanii. Sirayyuu namni keenya be yoo namni tola namaa oole bakka tola sana dhiisee, amma utaaltanii kaatanii mucattii keessan sanatti tuqame, amma mucattii qawusii. Hayyee, amma kiraa manaatii fi waan Ka nyaatee torbee tokko mana kiraanii akka biyya kanaatti hin beektu, 60,000 kaffalaa, kun 30,000 ka torbee, ka baatii tokko asabdanii, ka torbee tokko naa kennitu. Takka kan nyaataa, kan huccuu isinii miicu, huccuu keessan miiccattanii beektu, ani harka kiyyaan isinii miicca. Barreessitee qabda, kalaas waan hin dandame siif hin kafala. Maaliif? Naa kaffaltanii. Maal sadaqaa godhadhu, siif hin kafala, rakkoo hin qabu, tanaan rakkatin. Maa takka rakkina hin qabu. Garuu maan tanaan akka atuu jettee kabajumaanis sirraa gabbahee waan ati jette herregii wal qixxeeffadhu, siif hin kafala, rakkina tokkicha hin qabu. Nama kaffaluun dirqama mucattiin keessan albee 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 natti naquuf kaate kun maal kan ta'e makarri kun kan natti dhufe sababa keessan ani isin kana maal isin godhe akkasittiin akkana Anati waan na goote hin jenne umaa takka illee na goone dhugaa na bira qabdaa galata na bira qabdaa garuutu arra jecha ammaan tana dhuftu kana osoo ati ni jettaa beekee alatti bineensi na nyaata malee ol hin seenu ture beektaa. Saniifuu galatoomi ulfaadhu galata guddaa qabda amma nagaan sirraa gabbaye. Amma jechi kun sumarraa dhufe moosaa natti qoosaa jirta moo akka? Maal qoosaadha sabboontu qoosaan hin jiru gizee kana keessa siniin jedhe billaan naqaluuf deemtee mucattiin keessanii siniin jedhe qoosaan haalaa sobtu sin qoosaa Isa mucattii namaa ergee miti. Ati ammaan tana duuba bari. Ani ammaa waan hin jiru qabu jechillee nanqatee jira. Ani ammoo karaa kanaan gonkuma atin eegasihiiti namnummaan amanan hin jiru. Karaa kanaan anatti dhufta jee yaadeetu hin jiruyyuu. Ilmaa yaanneewu maaliifi ajaa'iba natti haasamuu kasara deemaa jirti. Saniifuu eegaan sirraa dhufte dhugaadha. Haadhumaa fi abbaan nama hin dadhabne. Hatta obboleessaa fi obboleettiin nama dadhabne. Ajaa'iba isinitti ta'in maali kun abbaan ijoollee keessaniyyuu sin ari'aadha sabboontu maal ajaa'iba isinitti ta'ani amba. Abba ati ambaa Ani garuu ambaa. dubartiin dubartiidha jettee raama tanaaf goote jeeti malee abbaan ijoollee bari obboleessa kiyyaa heerummaan teenaaf hin dhalle. Maal godha jechuudha amma jiru gizee kana keessa. Nama haati namaa dhalteetu garaa ati garaa nyaattaa miidhe galatoomii dhugaadha. Yeroo kana keessa namni rahamata namarraa hin eegina. Rahamata maalii namarraa eegdu yeroo keessa jirru wallaaltan isin. Ani nda'uun nama gaarii isinii toleyyuu kana ganaa isin teessise. Akka namni isin godhu. Kara saras kee ammaan tana baay'ee naasa'in balbalti. Maal baay'ee naasa'in? Sirraa hin eega deem jette. Maal baay'ee naasa'in? Dadhaba jette sirraa hin deema. Ninki haadha sabboontu namni maal isin gochaa ture? Bari kana mina Kan inni kabajaa isinii godhe amma na arraabsitanii deebiftanii. Ani galatoomi galata qabdaan sin jedha. Galanni maal naa godha amma birrii kiyya naa kenna. Maallaqa isa kan nyaatanii kan dhugdan hunda hasaabaa kennaa isiniin jedhe galatooma. Namni keenya duruu galatooma galatooma jedhee waan akkam beeku. Ayyee maallaqa gaa. Kan hin qabullee kaan baanka wanti irraa hin qaba baaseetiin siif kanna herregadhu. Maal baankii dhaga mana qabaattanii kireeffattanii maal taa'ina? Kireeffadhee bakkuma nama biraan tasgabbaa'ee ifamanuu dadhabeetiin deeme malee mana kireeffachuuf dadhabeeti miti. Nama kana hin amanu kumitti mana bira kireeffadha. Isa sanuu na fidan jeetiin sodaadhe an dubartii. Amma sodaachanii kiisa keessan qabadha. Kiisa keessan qabadha. Kiisa abayaan uffadhu. Ambee kana dhaggabbaa uffadha mana kiyya keessa ganaa awwaaraaf ba'aa dhiisa hafuun irra. Fuudhaa kiisa. Adan kaayyadda. Haadha sabboon dhiifama wallaahi. Laa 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 wallaahi. Ifamni kanaan ifamni kanaan bira. Laa laa wallaahi. Dhaggeeffadhaa dura wallaahi. Sin bohaarsuufi wallaahi. Laa waan si keessa jiru dubbataa Laa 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 galatoome. Osoo beektanii nu haadha sabboontu wallaahi dhiifama kun. Haadha dhiifama kunoo garaa- mataa sin dhufadhe. Dhiifama dhiifama. Matallee na dhumu. Ta'a ta'a wallaahi dhiifama. Shuufu ila dhaggeeffadhaa haadha sabboontu maal taatanii? Ani bara akka bohaartanii fi yeroo xiqqoollee jechuun malee ol kaa kaamee wajjin haasofnu sin nama akkasii miti ta'e dhiifama jedhee mataa sin dhungadhee haadha sabboontu a'uuzbillaa. Piraankii kana daraa walirratti hin hojjetu namni. Piraankiidha sin bohaarsuu fi garuu immoo. Midhaan kee kan madaati jedha dhadhooytee madaati jedha. Madaana Namni madaana dhukkubdu na dhadhooytee biraan kisi. Bakka dadhabbii sana tuqaa bar piraankii wal godhaa miti uummanni amma uummanni ganaa arrabsoodha dhukkeen irraa kaasa isiniin kun immoo natti hin aariinaa. Ta'a naan jette tana miti arrabsoo uummataa sodaatte anuu kana hidhana kutte. Kalaa kalaas dhiifama ka dhiifama wanti caaleera dhiifama naa gootanii kan sabboontu. Kaas dhiifama. Wallaahi dhiifama naa godhaatee ani kana yaadee miti hin beektu sinuu amala kiyya yoo na mucattiin maaluma taate farshoo dhugde moo araqee jecha hartan. Siyaa rabbi maalumaatu garagalchu ji'a barga nagayaan na biraa gabbaatee yoo ol deebitu haala biraatiin dhufte. Itti yaadee dhufe wallaahi. Itti yaadee dhufe. Amma kana sumaat dalage. Yaada kana. Ayaan madda. Dhiifama nu gootanii Ayyaa. Dhiifama. Namaaf irraa ari'ii. Laa namni tokko wallaahi osoo namni naan jedhe namni naan hin jedhin hin jiru isinuu quba qabdan ani isinitti himu namarraan dhageessani. Ani immoo kanan godhu abadan haadha sabboontuu keenya dhiifama nu gootanii. Garuu viidiyoo ta'ee midhaan kina goota tana an akka ati hawaasa irra gad dhiiftu. Humma gadhiisa dhiifama godheeraaf jedha amma. Dhiifama godheeraaf jedha kaameeraa fuuldura. Dhiifama sii godhee. Eewa kalas dhiifama haadha sabboontuu. Egaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa haadha sabboontuun hidhana kutte jedhanii isinillee naan arrabsiina yeroo hunda iraarri maal faayidaa qabaa isin bohaarsaa jedhee yaadeeni malee waan akkasii godhuun illee eeyibiidha natti fakkaata. Haadha sabboontuu akkam jettarre? Gadhiifadhu viidiyoo eeyyamtanii. Gadhiifadhu lakkii gadhiifadhu. Hayyee kana kana uummata keenya qaalii nu jabeessaa sabiskiraayib nuuf godhaa haadha sabboontuu keenyallee du'aayii godhaa fi isiniin jedha.